kallacha qabsoo wabii jireenyaa falmataa seenaa deebisaa aadaa keenya dagaagsaa afaanii moggaasaa hayyuu eegaa dinagdee keenya lubbuutiif wareegna suma abdiin keenya. ABO finciloota Oromoo sirnaan qindeessite siyaasaa fidhannoo waliin kurfeessite falammii daangaa Oromoo seenaaf haaromsite alaabaa Oromoo ol kaastee fal'iste hunda agarsiifte siif beekaa alagaa hamilee masaanuu baay'ee busheessite deeggiraa kee hundaa lolaaf si'eessite daandii bilisummaa lammiif mijeessite kallachummaa Oromoo hojiin dhugeessite. beeksisaa maalummaa abdii bilisummaa jibbaa roorrisaadhaa ibsaa walabummaa tiksaa qabsoo Oromoo deebisaa tokkummaa tumsaa sagalee Oromoo kan diddaa gabrummaa diigaa kaayyoo bittaa tarkaanfii diinummaa lammii dadammaqsaa hubachiisaa eenyummaa hawwaa diimokiraasii farra olaantummaa har'as borissi abdiin Oromummaa. ABO jiraachuu kee hundaa sobaan jijjiiranii addunyaa marattuu olola oofanii goobanaa haarawaa horiin gowwoomsanii si balleessuuf jecha maqaa keen ka'anii deeggaraa kee hundaa afaan fajjeessanii waan hin taane hundaa sirratti tasaasanii hin milkoofne malee baay'ee carraaqanii akeeka kee bakkaan ga'uuf jecha dhiira dhalaa hin jenne lubbuusiif gumaacha hunduusiif birmataa hin eegu waamicha si jalatti hiriiraa hin ta'uu garbicha kan biraa si diiguuf guuttatee garaacha hamii waliin dhahaa hadheessee kaayyicha deeggaraa kee hundaa afeera reebicha sanyiitu sanyii nyaate hubadhaa baricha garuu yaa Oromoo osoo waliif naane qilleensi hin seenu yoo tokkicha taane.